akkaseda wangeela Maatiyos boqonnaa 16 akkas jedheetu haasa waan nama isinitti mukana sirriitti na qalbeeffattu wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 1 kaastanii dubbistu ani immoo isa kanaan isinitti akkaseda warri Fariisotaa fi warri Saduuqotaa dhufanii Yesuusin qoruudhaaf akka inni milikkita waaqarraa isaan agarsiisuuf gaafatan. Inni immoo deebiseefi yeroo galgalaa waaqni diimateera kanaaf boru bokkaan irroobu ganama immoo boruun diimateera duumessi irra hin buufata hin jettuu jedha. Achi booddee lakkoofsa እንደዚህ ይላል አማ ትሪት ዱቢሳ ኢላ inni immoo deebisee yeroo galgala waaqni diimateera kanaaf bokkaanni roobu ganama immoo boruun diimateera duumessi hin buufateera kanaaf har'a hin roobu hin jettu. Egaa bifa waaqaa ilaaltanii waan ta'u himuu beektu milikkita yeroo kaanii immoo hubachuu hin dandeenye. Dhaloonni hamaan gaggaragalaanis milikkita hin barbaadu garuu milikkita Yoonaas irraa kan hafe milikkinni tokkollee hin kennamuuf isaaniin jedhe. Kana booddee achumaan jedhe በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ እሺ ከአማርኛው አነባለሁ። ወሪ አፋን አማርኛ ጀራ ባጃ እሺ እንዲህ ይላል ክፉና አመንዝራ ትውልድ ምልክትን ይሻሉ ከነቢዩ ዮናስ በስተቀር ምልክት አይሰጠውም ትቷቸው ሄደ። ደቀ መዛሙርቱ ወደ ማዶ በመጡ ጊዜ እንጀራ መያዝ ረሱ። ኢየሱስም ከፈሪሳውያንና ከሰዱቃውያን እርሾ ተጠበቁ አላቸው። እነርሱ ግን እንጀራ ባይዙ ነው ብለው እርስ በራሳቸው ተነጋገሩ። ኢየሱስም አውቆ እንዲህ አላቸው እናንተ እምነት የጎደላችሁ እንጀራ ስለሌላችሁ ስለምን እርስ በርሳችሁ ትነጋገራላችሁ? ኢየሱስ ጎፍታል እነኒ ስልቲ ሙኩኒ ኢየሱስ እነኒ ስልቲ ሙኩኒ ኤርጋ ሰገሌ በርሲሴ deebi'e booddee nyaata baay'isuu isa danda'u lafa onaa lalaliisiisuu isa danda'u akkas jedhaga badambitti na hubadhaa warri afaan Amaariffaa dhageessanis ኢየሱስም አውቆ እንዲህ አላቸው እናንተ እምነት የጎደላችሁ እንጀራ ስለሌላችሁ ስለምን እርስ በርሳችሁ ትነጋገራላችሁ? ገና አታስተውሉምን? ለ5000 5 እንጀራ ስንት መሶብ እንዳነሳችሁ ትዝ አይላችሁምን? ወይስ ለ4000 7 እንጀራ ስንት ቅርጫት እንዳነሳው ትዝ አይላችሁምን? Okay. Waaqayyo gaari. Amen. Yes. Mee nama bira jiruni Yesuus kun jedhaani. Isa hin jirre jiraachisa jedhaani. Isatti haasaa dhufte dhiisee jedhaani. isa hojjete si yaadachiise jedhani. Amen. Yesus gooftaan. Yesus kuni akkasitti jedhe milikitii fi dinqii jedhe. Warri Ayuudii milikita barbaadu dinqii barbaadu aloonni ammaa kuni garuu jedhe milikitaaf dinqiin isiniif hin ta'u. Maaliif? Milikinni waaqarraa sirriin dhufu biddeen baay'atee
yoo biddeenni baay'ate dinqii ta'a. Yoo bishaanni galaanni rame dinqii ta'a. Amma garuu jedhu jiraachuun Iyyesuus qofaansaa matumti isaa dinqiidha. Maaliif? Samaayii taa'ee kaleessa galaana hire. Samaayii taa'ee kaleessa mannaa nyaachise. Amma garuu Iyyesuusi ogeessa utuu hin taane, Iyyesuusi milikkita utuu hin taane, milikkita hojjeta utuu hin taane, jiraama isaatu argamuma isaatu milikkita, argamuma isaatu dinqiidha. Kanaafiyyuu isinii jedha milikkita barbaadu, dinqii barbaadu, waan nyaatamu barbaadu. Ani waa tokkoon isin gaafadha jedha. Kaleessa jedha masoobii 12tu irraa hafe jedha. Nama 5,000 irraa ijoolleef dubartii malee. Erga barsiisee booddee irraa hafaa isaan godhee isaan nyaachise. Akkasitti jedha. Ati yoo dhuguma Waaqayyoon taate, dhaloonni kuni milikkita barbaada jechuun fakkeenyaaf manni kun mana raajii waan ta'eef akkamitti beektuu jiraachuu Waaqayyoo namni hundinuu kan inni beeku. Baala wayii kiisitti muree baate mee yoo dhuguma nama Waaqayyoo yoo ta'e walgahii kana keessatti waan baadhee taa'ee jiru kana natti ta'e weedha. Isanii galee mee waan baadhee jiru kana natti ta'e muu jedha. Yookiin immoo lootarii kutee fidee dhufee mee irratti naa kadhadhu gaafa inni naa ba'u asraatan keessaa kaffalaa jedha. Isanii galee Iyyesuus isa miti. Iyyesuusi maqaan kee abaluu jedhama jedhanii si waamus gatii si waames isa miti. Iyyesuus kun akkas jedha isini jedha milikkita barbaadu jedha. Yoo bokkaan roobe Waaqayyo jira jettu isini jedha yoo waa ta'e mee akkasitti amannutti እንድናምንብህ ምልክት አሳየን። አላችሁም ቲሳ ምልክት አርገሙም ቲሳ ምልክት ወንተ ተኤምቤኔ ዋንተ ኡፉሳ ምልክት ከናብዩ አከስ ጀኤ እናንተ መጀዳሜ ጅራችሁን ኢየሱስ ቆፋን ጀዳሜ አናፍ ምልክት ጀዳ ሀርአ ጀልቀቤ ጀዳሜ Raji dhagayees jedha dhaga'uu baadhees jedha Iyyesuus qofaan jedha anaaf milikkita jireenyaa jedha Iyyesuus gooftaadha. Ilaalaa ka waan namni isinitti himuu barbaadu kana dhaggeeffadha. Iyyesuus kuni isinii jedhe raacitiin Fariisotaarraa of eegaa jedhe waan sammuu keessa xureessurra warri Fariisotaa yoo dhuguma Waaqayyo jiraate bokkaa roobsa siin jedhu. Warri Fariisotaa yoo dhuguma Waaqayyo jiraate utuu waaqeffattu, utuu meellatuu lallabdu, utuu jiraattu meella jireenyi kee jedhanii si gaafatu jedhu. Amma garuu jedhu milikkiti jiraachuudha nyaachisuu miti. Nyaachisuu yoo ta'e jedhu kaleessa nama 10,000 wayi nyaachisee jedhe biddeenni raafaa ta'eera jedhu. Ceesisuu yoo ta'e jedhu kaleessa galaana diimaa muree ceesiseera jedhu. Milikkita caalu Waaqayyo inni nuyi jedhu Iyyesuus bifa namaan uffate lafa dhufee dhalachuu isaati milikkiti sirrii. Sababii isaa maaliif? Argamni Waaqayyoodha lafa onaa lalisiisa. Iyyesuus gooftaadha. Mee jedhame milikkita biraa hin barbaadu jedha. Iyyesuus jedha. Anaaf milikkita jireenyaa jedha. Iyyesuus gooftaadha. Ameen. Elaagaa waan tokkoon isinitti himuu barbaadu. Warri kaan milikkita, warri kaan dinqii ilaaluudhaaf deeman. Iyyesuus si'a 45 oli hin barsiise jedha. Iyyesuus milikkita ni agarsiise waan qubaan lakkaa'amu. Isayyuu hojii diinaa diiguudhaaf hojjete malee parpasiin isaa inni guddaan biddeen baay'isuu miti. Parpasiin isaa inni guddaan jaamaa baduu miti. Parpasiin isaa inni guddaan hojii diinaa diiguudha. Ameen. Hojii diinaa diiguudha. Hojiin diinaa maali? Diinni macheen fooqii ijaaretti nu galchinu. Diinni fayyaa nu laala. Diinni argama Waaqayyoo keessaa nu baase. Kanaafiyyuu Waaqayyo immoo gara argama Waaqayyootti nu deebisuufitu ilma isaa gara biyya lafaatti erge.
Yesus gooftaadha. Namni tokko tokko yoo raajiin ittiin himamu yoo ta'e waldaa deddeebi'ee dhufu beektumni. Yoo waan ta'e milikkita wayii argu yoo ta'e waldaatti deddeebi'ee dhufu. Isin garuu milikkita barbaacha dhufta miti. Dinqii barbaacha dhufta miti. Waaqayyo isa dinqii ta'e. Yesus ogeessa miti ijoo. Yesus ogeessa miti. Yesus ogummaa mada malee. Ogeessa jechuun ጥበበኛ ነው። ሰለሞን ጥበበኛ ነው። ኢየሱስ ግን ጥበበኛ አይደለም፣ በራሱ ጥበብ ነው። ነገፈታ ኢየሱስ ሶሬሳ ቢቲ ሶሬሳ እላ ሶሬሳ jechuun kan yeroo keessa guddate kan yeroo keessa waa argate jechuun ኢየሱስ ሶሬሳ miti yeroo keessa waa argate miti waatutti dhufee sooressa isa godhe miti. Sooressa jechuun waatu namatti idaameetu kaleessa birrii qabdu gaafa birrii argattu maal taate